السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هركفون جرجرتو هردتوين كما في جالتمو يرو دير ابوت ولد دمير ادي جراج غير من ساني مال سنة جايبا وان ديني كان سوشيال ميديا غبادي انتو ادي جراج جيتو نمچتوكوتو انت لسا گيتي هيرو ماف گيتي يرو انت لسا هيرو ماف گيتي مچان دردرا توكو دفه اكا آدا بياتي انت لغافته yeroo intala gaafatan intala akkasittiin abbaan intalatiyya waan guddaa sin gaafadhu kiisha shunkurtaa yookaan madaabaraa shunkurtaa tokko qofa sirraa barbaada hangas qofa intalatiyya ammoo amaanaa intalatiyya sirnaan na bulfadhu waan biraa guddaa sitin qabadhu an jedhen marhabaa jedhen akkasittiin intalasaa mucaa kanaa kenneef yeroo intalasaa mucaa tanaa kennuuf intalatana وقالا مولين تراني دائما أرجتني هنگا كان كيسا تكان تلتون في دوبة تيفتي ورسيه ملني ورسيه اللال وساكنا جراني ما تيجي يلالا متاكي يلي حالالاني نيا ستين هيا جدني كأني جرا ورا انتلا ولين إمالان وسو ديماني بشان يهان توكو جرا بشان كان أمو دلدلا هنگ أبو لكا ويرتا تركافتانيتين بشان كان كما دبران akkasittiin dura achi bahee ogaasin duuba tafte bishaan mucaatte bishaan keessa rootiin sala bishaan keessa lafa dhoytu naqabii jetteen cehuun enteetta as cehii jedheen maarsi qabaa miti akka sojettuu intalli lafa dhoyte yeroo si lafa dhoytu duraanuu gatiin kee shunkurtaa madaabaraa tokkooti yoo baate bahii jedheen akkas intala rabbi baasee bishaan keessaa baatee dabra akkasit deemanii warra ifi isaanii intalaa dhufan jechuudha yeroo intalaa dhufan intalli yeroo abbaasii dhuftu waan ta'e kana abbaasii timte abba bara kana jedha kana itti waan ta'am kana intalli abbaa fi timte abbaa waan biraa hin jenne na dhagaita abbaa jedhen abbaan intala eessi dhagaa jedhen mucaa kana fudhadhuuti intalatti yasin naa dhiisi karaan nagayaa jedhen abbaan waan biraa tokko illee hin jenneen akkasii mucaa fudhatee biraa deemee yeroo turee jedhe mucaan akka malee rakkee haadha jedhaanii waliin rakkatee hojii waliin wal oofuu dadhabee hedduu cinqame akkaitiin deebi'ee abbaan intala deebi'ee abbaa na balleesse badiintiyya intala naaf deebisaa jedhen intala siif deebisaati dahaba madaabaraa tokko as kaahii jedhen intala yeroo duraa nikaa godheef shunkurtaa madaabaraa tokkootiin nikaa godheef dahaba madaabaraa tokko as kaahii intalatti fudhadhuu jedhen abbaa isaa fidaa kana jedhen yoo kana fiduu hin dandeenye homaa dubbii waliin dubbanu tokkollee homaa hin jiranii jedhen hayyeeni fidaati daa'ima kana naa qaba hanga dalagee madaabaraa dahaba tokkoo fidu jedhen akkaitti mucaa qabanii fi waggaa lama guutuu ifaajee ka mudhiin isaa xitte ka dhukutaa kun dahaba madaabaraa tokko fidee abbaan intala kenne akkaitti irraa fuudhee intalasii waliin itti dabalee abbaan akkaitti intala deeffate ammas akkuma yeroo deebine san karaan deeba karumsa waan ta'eef shamarri takkaa fi dhiirri tokko yeroo caan tokko miti ammas akka deemtanitti dhugaa sila mucaatu osoo isiin kootu naqamin jedhanii utaalee dhufee qabee akka lafa dhooyne jedheen lubbuun ta'e qaalee dahaba madaabaraa tokkootiin sibi asirraa wanni hubannu nama gatii kee hin beeyne tokko yoo gatii ati tolatti oolte inni waan gatii kee hin beeyne fi tola keessanii si beekuu hin danda'u jechuudha namni qiimaa kee yoo si hin beeyne hanga kee yoo si hin beeyne nama akkuma inni beekuu waliin deeman abbaan intalaa maal jedhe yeroo nuti akka aadaa ta'e natti akka ifii tola otti oollee akka nuti tola oolatti oollee inni tola waan hin beeyneef kabajaa nu dhabe yeroo ammoo akka inni aadaa isaan itti beekanitti ammoo isaaf kennine nu kabajee jedhe akka isaan itti beekanitti yeroo nu wajji deemne nu kabajanii akka nuti aadaa keenya ammoo nu itti beeknu gaafa nu waliin deemne kabajaa irraa dhabne jedhe